dubartii takkaa jira tan warra siitiif ganamu daabboo gootu. Yeroo ganama nyaata gootu hunda nyaata dabalataa gooti. Akka beela'aan karaa deemulleen nyaata kana nyaatuuf. Fuutee maskootii irra keessi akka hundi namaa fudhatuuf. Duuba guyyaa hunda gurbaa miskiinticha goollawaa tokko dhufee daabboo tana fudhata. Gurbaan kun bakka warra manaatiin galatoomaa jiru jecha kana guyyaa hunda hogga daabboo fudhatu irra deebi'a. Sharriin ati daleeddu sirra deebiti, khayriin ati daleeddu siif deebiti. Guyyuu gurbaan kun nyaata fudhatee akkana je'ee dabra jechuma kana irra deddeebi'a. Sharriin ati daleeddu sirra deebiti, khayriin ati daleeddu siif deebiti. Dubartiin tun jecha gurbaa kanaa irraa aaruu jalqabde. Kanin ani toltuutti oolu jecha akkanaa kana haasawaa jettee ifiin haasawuu jalqabde. Guyyaa hunda gurbaan asiin dabree jecha isaa kana ja'a dhiiroo maal baana. Haaluma kanaan itti fufte qalbiin isii waan tokko itti hasaaste. Gurbaa kana ajjeeseetin ossisiisa jettee murteessite. Daabboo isaaf daleeddu tana keessa summii gootee fooddarra kaayoo kaate. Ammoo harki isii hollachuu eegale if keessa deebitee maali qoy wanneen ani hojjechaa jiru kun jecha kana ifiin jettee daabboo ibidda darbitee tabiraa hojjettee fooddarra keesseef. Akkuma barame gurbaan goollawaan kun dhufee jecha sanis jee'ee daabboo fudhatee deeme. Akka sammuu dubartii tanaa jeeqe hin beekne. Dubartiin tun hoggu nyaata kana goote hunda ilma isii kan jiruu ifii jijjiiruuf biyyaa beef du'aayi gooti. Amata dheeraaf waa'ee isaarraa waan takkallee hin dhageenye. Akka mucaan kun nagayaan isiif deebi'u hawwuu turte. Guyyaa gurbaa miskiinticha goollawaa saniif summii keessa kaa'uuf kaate san namni tokko dhufee hulaa dhadhahe. Hoggaa hulaa bantu ilma isiitii dhufe. Dadhabee huccuun isaatis cicciramtuu turte. Hedduu beela'ee dheebotee ture. Hoggaa haadha isaa arku ifi qabee akkana je'een. Rabbiif galanne haa ga'u kanin si arkuu dandeenye. Ani as jiraachuun kiyya kun moojizaadha. Osoon asin ga'in dura hedduun dadhabee beela'ee dheebodhee ture. Beelarraa gaggabee du'uun gahe osoo silaa gurbaan miskiintichi goollawaan tokko na dhufuu baate. Gurbaan kun hoggaa na dhufu nyaataan guma tokkollee akka naaf kannuun gaafadhe. Gurbaan kun garuu nama gaariidha daabboo harkaa qabu guutuu naaf kanne. Hoggaa naaf kannuu deemu akkana naan je'e. Kun nyaata kiyya kan guyyaa hundaati. Arraa ammoo haajaan tiyya ta'isaa irra guddoo waan taateef naaf kanne. Haati tun hoggaa jecha kana dhageessu imimmaan ija isii guute hedduu rifatte. Hulatti hirkattee daabboo summii qabdu ta'arraan tana daleedde san yaadatte. Osoo silaa ibidda darbitee firraa fageessuu baattee silaa mucaa isiitu nyaatee jiruu isaa dhabature. Yeroo san jechi gurbaa miskiinticha sanii isiif gale. Sharriin ati daleeddu sirra deebiti, khayriin ati daleeddu siif deebiti. Khayrii dalaguu kee itti fufi addaan hin dhaabin khayrii dalaguun yeroon hin daangeessitu. Ammas rabbiin guyyaa tokko waan ati daleedde kanaan galata siif galcha. Addunyaarrattis tahee aakhirattis. Daawwattoota keenya kabajamu viidiyoo tana sheer godhuun dagatina. Akkasuma chaanaala keenya naayiftiyuub yuutuub gubbarratti sabiskiraayib godha. Peejii teenyas feesbuukarratti laayik nuuf godha. Jazaakumullaah.